Toleeshama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa nagaan keenya kabajaaf jaalala bakka jirtanitti isin biraa ga'u isiniin jecha guyyaa irraa kan ammoo barnoota ikoonomiksii bakkee yeroo darbeetti dhaabne irraa kaanee walii wajjin kan ilaallu ta'a jechuudha. Warreen chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa kan akka taatanii akkasuma ammoo viidiyoon kun akka hiriyoota keessan bira ga'uuf like gochuun dagatinaan isiniin jedha. Egaa kutaanii barnoota keenya yeroo darbeetti dhaabne inductive and deductive reasoning in economics kan jedhudha jechuudha. Egaa kun immoo maal akka inni ta'e waliin hamma dandeenye waliin ilaalla jechuudha. The fundamental objective of economics like any science is the establishment of valid generalization about certain aspects of human behavior. Kaayyoon yookiin objektiiviin ikoonomiksii jechuudha akkuma saayinsii wan biroo jechuudha, barnoota biroo jechuudha. Establishment of valid generalization wanta akka waliigalaatti jiru, wanta sirrii ta'e tokko, wanta dhugaa waliigalaa ta'e tokko certain aspect irratti amaloota, fakkeenyaaf keessumaa immoo amala dhala namaa gama murtaa'e tokko qofaan jechuudha, gama hundaan otoo hin taane kallattii murtaa'e tokkoon. Fakkeenyaaf ikoonomiksiin amala dhala namaa keessaa certain aspectidha jechuudha. Diinagdeen jechuudha akkuma kana fayyaan jira aspektii biraadha jechuudha inni. Kanaafuu kanadha jechuudha. Those generalization are known as theories. Yaadni kun immoo yaada kana kan generalize godhu maaloodha, theoryidha jechuudha. Theoryidhaan ibsama. Theory is a simplified picture of reality. Theory'n jedha haala salphaa ta'een reality jiru haala salphaa ta'een picture'n isaa akka nu keessatti uumamu kan taasisudha jedha. Economic theory provides the basis for economic analysis which uses logical reasoning. Kunis immoo maal gargaaramuudhaan? Logical reasoning gargaaramuudhaan jechuudha. Sababa irratti hundaa'uudhaan gabaabumatti. There are two methods of logical reasoning. Haalli theory'n kun irratti hundaa'u logical reasoning dha jenne bakka lamatti qoonna jechuudha. Logical reasoning kana inductive and deductive dha jechuudha innis. Inductive gaafa waliin laallu, inductive reasoning is the logical method of reaching at correct general statement or theory based on several independent specific correct statements. Inductive ni logical method dha jechuudha. Mala ittiin mala logiikii ta'een yookiin sababa irratti hundaa'uudhaan correct kan ta'e general statement tokko yookiin immoo theory tokko irratti based ta'anii several independent specific correct irratti adeemudha jechuudha. Akkasuma in short gabaabumatti it is the process of delivering principle or theory by moving from facts to theories and particular to general economic analysis. Nama dhuunfaa tokko irraa kaanee kana jechuun gabaabumatti mana tokko irraa kaanee sadarkaa biyyaatti gaafa deemnudha jechuudha. Inductive reasoningin particular irraa kaanee gara generalitti gaafa deemnu maal jenna? Inductive dha jechuudha. Inductive reasoning jechuu ni dandeenya. Inductive methods involve the following steps. Steppiiwwan armaan gadii kan of keessatti hammatedha jechuudha. Inductive reasoning kun immoo fakkeenyaaf selecting problemiin wanta tokko xiinxaluudhaaf select gochuu qabna. Lammaffaan immoo collection, classification and analysis of data. Data tokko egaa walitti qabnee qoqqoonnee akkasuma immoo daataan sun akka inni xiinxalamudha jechuudha. Inni biraan inni sadaffaa jechuudha establishing cause and effect relationship between economics. Cause and effect relationship between economic phenomena haalota diinagdee keessa jiran ka'umsa isaaniitii fi result jiru wajjin wal bira qabnee madaaludha jechuudha. Egaa deductive'itti gaafa dabarru inni lammaffaanii logical reasoning
Tiyooriin gaa loojikaal riiziniingidha jennee didaaktiiviin isa lammaffaati jechuudha. Didaaktiiviin immoo logical ways of arriving at particular or specific correct statement starting from correct general statement. Particular irraa jalqabuudhaanii correct statement starting from correct general akka walii galaatti wanta dhugaa qabatamaa ta'e tokkorraa kaane gara particularitti kan dhufuudha jechuudha. In short, gabaabumatti it deals with conclusion about economic phenomena from certain fundamental assumptions or truths or axioms through a process of logical arguments. Adeemsa wanta tokko jechuudha conclusionii isaa irra ga'uudhaa fi maal fudhannaa dhugaa akka walii galaatti jiru assumptionii tilmaama jiru akka walii galaatti kan jiru ilaaluudhaan logical argumentiin sun kan gaggeeffamudha jechuudha. Theory may agree or disagree with the real world. We should check validity of the theory facts moving from general to particular. Egaa theory'n sun dhugaa wajjin yookiin really world addunyaasii dhugaa jirturraa kan jiru dhugaa qabatamaa jiru wajjin waliigaluu dhiisuusaa checking godhu jechuudha. Kan inni checkii godhu only the validity theory fact moving general to particular dha. Baqa wanta akka waliigalaatti fudhatamaa ta'e tokko sadarkaa dhuunfaatti gaafa dhufu maal akka inni fakkaatudha jechuudha. Sadarkaa gubbaarraa ka'ee godatti kan jirudha jechuudha. Kanaafuu kan inni checking goone real world checking godhu jechuudha. Kanaafuu deductive reasoning general to particular dha. Steepota akkuma amma kaafnee turre inductive irratti steepota mataa isaa danda'an qabachuudha. Deductive argumentiinis major steps in deductive argument gaafa laallu problem identification dha. Kun immoo rakkoo jiru adda baasuudha. Inni biraan specification of the assumption. Yaada specific ta'e tokko tilmaama jiru sana irratti hundaa'uudha. Inni biraan inni sadaffaan formulating hypothesis. Yaada gara teoriitti guddatu yookiin yaada sadarkaa murtaa'e irra jiru tokko qopheessuudha kuma falaasamaatti jechuudha. Inni afuraffaan testing validity of hypothesis. Sirrii ta'uusaa hypothesis sun immoo sirrii ta'uusaa ilaaluu danda'uudha. Test gochuudha jechuudha. Validity isaa sirrii ta'uusaa test gochuudha jechuudha. Scarcity, choice, opportunity cost and production possibility kan jedhu mata duree keenyaadha jechuudha. Possibility frontal PPC kan jennu kun jechuudha. Tole jalqaba irratti scarcity gaafa laallu scarcity the fundamental economic problems that any human society faces the problems of scarcity. Scarcity ni rakkoo jechuudha. Yeroo hundumaa dinagdee keessa jirudha. Hawaasa dinagdee kan mudatudha jechuudha. Rakkoon kun biyyoota guddataa jiran akka Itoophiyaa fa'aa qofa keessatti otoo hin taane biyyoota addunyaa kanarra jiran hundumaa keessatti kan jirudha jechuudha. Scarcity refers to the fact that economic resource that society needs to produce goods and services are finite or limited in supply. Scarcity kuni akka walii galaatti jechuudha. Resoursiin jiru fedhii jiru waliin akka waliin simne akkasuma immoo daangaa akka ta'edha jechuudha. Finite akka ta'e dhumuu kan danda'u akka ta'edha jechuudha kan nu agarsiisu. But their being limited should be expressed in relation to human wants. Maal gochuudha haala jiru kana fedhii dhala namaa wajjin wal simsiisu akka inni relationii qabaatu taasisuudha jechuudha. Thus the term scarcity reflects the imbalance between our wants and the means of satisfaction of those wants. Scarcity kun maal argisiisa? Wal madaaluu dhabuu fedhii keenyaatii fi wantoota nuyi itti fayyadamnu wantoota nuyi feenu jechuudha. Wantooti nuyi fayyadamuu barbaannu baay'ee ta'uu dhiisuu danda'u garuu immoo fedhiin keenya sana caaluu danda'a jechuudha. Resource gaafa laallu resource can be resourcein bakka lamatti qoodama jechuudha. Resourcein free resource dhaa fi economic yookiin scarce resource kan jennudha. Free resourcein
free resource ni if the amount of available to a society is greater than the amount of people desire at zero price. Free resource kan jennuuni amountiin argama isaati jechuudha society sana keessatti greater than the amount of people desire to zero price. Fakkeenyaaf aduu fa'a jechuudha natureidhaan wantoota argamanidha free resource ni. Scarce resource kan jennuun immoo economic resource da if the amount of available to a society is less than what people want to have at zero price. Scarcity ni immoo resource imti sun abamuudha jechuudha. Amount ni resource sana amount socially sana yookiin society sanaati gadi gaafa ta'udha jechuudha. Example gaafa ilaalu fakkeenyaaf all types of human resource manual, intellectual skills and specialized. Fakkeenyota scarce resource kan jennuuni human resource kan jennuudha jechuudha. Systematti waan tokko hojjetamu manual isa akkasuma intellectualiin yaadiin skilliin ogummaan garagaraa scarce jechuudha. Most natural resources like land, natural resource yookiin free resource kanneen jennuuni kanneen akka lafa especially fertile land jechuun finite jechuudha. Warreen kun illee fertile landini mineraalii, clean wateriin, forestiin akkasuma wild animalsiin fakkeenyota kanneen jechuudha. All types of capital resource like machines, intermediates, infrastructure infaan kun scarce resource kanneen jennuunidha. Free resource miti scarce resource jennaani. All types of entrepreneurial resources qabeenyi entrepreneuraa tokko yookiin immoo adeemsi hojii uumtummaa kunfaa kun resource scarce jechuu ni dandeenya jechuudha. Economic resources are usually classified in four categories. Bakka afuritti qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Economic resource tokko labariidha, humna namaati, refers the physical as well as mental effort. Qaamaan ta'uu danda'a, sammuudhaan dhalli namaa gaafa tokko hojjetu. Human being labor refers to the physical as well as mental effort of human beings in production and the distribution of goods and services. The reward for the labor is called wage. Labariin kuni physicalidhaan ta'uu danda'a, mentalidhaan, sammuudhaan ta'uu danda'a, qaamaan ta'uu danda'a. Wanta namni hojjete ittiin wage argatu. Kunis wage kan ittiin argatamuudha jechuudha. Mentalidhaan ta'uu danda'a, physicalidhaan ta'uu danda'a. Labariin land immoo natural resource dha akkuma beeknu, free gifted by nature dha. Production of goods and service meeshaalee fi tajaajilaalee lafarratti hojjechuu dandeenya jechuudha. Irraa argachuus dandeenya. The reward for the service of land is known as rent. Lafa kireessuudhaan kan nuyi argannu rentiidha jechuudha. Rent jedhamu kana akka qabatan gaariidha jechuudha. Otoo qabatanii capital immoo gaafa ilaallu refers to all manufacturers resourceewwan economy keessa jiran gurguddoo arfan kaasaa jirra jechuudha. Wanti isin qabachuu qabdanii capitaliin isa sadaffaati jechuudha. Capitaliin is manufacturing inputs that can be used to produce other goods and service. Akka manufacturing jechuudha. Kanneen biroo produce gochuudhaaf goodii service meeshaalee fi tajaajilaalee keenya kan biroo ittiin argachuudhaaf oomishuudhaaf capitala malee hin danda'amu. Example fakkeenyaaf equipment meeshaalee garagaraa fakkeenyaaf tutorial kana isiniif qopheessuu koo dura bilbila qabaachuun irra ture jechuudha. Equipment gosa equipment keessaa tokko jechuudha. Service kana kennuudhaaf akkuma kanaadha jechuudha. Capitala barbaachisa. Capitala malee immoo bilbila kana bituu hin danda'amu jechuudha. Akkuma kana equipment garagaraa meeshaa tokko qofa miti jechuudha. Machinery akkasuma transport communication irratti capital murteessaadha jechuudha. Reward the service of the capitalist called interest jedhama jechuudha. Capitala irraa kan argamu interest dha, bu'aa isa jennuunidha jechuudha. Inni biraan entrepreneurship. Entrepreneurship refers to the special types of human talent that help to organize and manage other
factors of production to produce goods and services and takes risk for making losses. The reward for entrepreneurship is called profit. Egaa entrepreneurship kan jennuuni adeemsa jechuudha. Adeemsa hojiin tokko ittiin hojjetamudha. Special types of human talent dha. Dandeettii dhala namaa keessaas adda ta'edha jechuudha. Dandeettiin hojii uumuu maal gochuudha wanta tokko gurmeessuudha akkasuma immoo manage gochuu hoogganuu danda'u factory of production wantoota oomishuudhaa fi dhaabbatoota jiran jechuudha. Dhaabbatoota ofiisaatiif namni sun sammuu isaatti fayyadamuudhaan special talent isaatti fayyadamuudhaan dhaabbata dhaabe sanatti riskii sana fudhachuudhaan manage gochuu danda'udha jechuudha. The reward isaa immoo profitidha jechuudha. Profit irraa argata jechuudha dhumarratti. Entrepreneurshipin kana fakkaata. Kunneen egaa the economic resource kanneen jennuudha jechuudha. Hayyee note scarcity does not mean shortage. Scarcity jechuun shortage miti. Dhabamuu miti. Shortage jechuun wanta tokko qaqqabuu dhabuudha. Guutummaatti dhabamuudha. Scarcity occurs garuu scarcity ni if the amount of available less than the amount of people. Resourcein jiru sun amountiin isaatii fi amountiin uummata barbaadu wanta sana hawwu zero price dhaan jechuudha. Shortagein sun goods and services dhaan jiru suni dhabamuudha jechuudha. Wal bira darbuudha imbalance ta'uudha. Unavailable amount of want they want at the prevailing or ongoing price gatima sana baafnee illee argachuu dhabuudha jechuudha. Shortage immoo gaafa laallu shortage is specific and the short terms of problems but scarcity is universal and everlasting problems. Shortage ni rakkoo yeroo murtaa'e tokkoof turuudha. Scarcity garuu universaalidha jechuudha. Shortage bakka murtaa'e tokko qofatti kan argamudha. Fakkeenyaaf hongee yoo bu'ee biyya tokkotti rakkinni yoo dhufe biyyi sun oomishtummaa irraa waan adda baatuu fi shortage mudachuu danda'a jechuudha. Oomishaaf fakkeenyaaf nyaataaf dhabamuun nyaata shortage jechuu ni dandeenya jechuudha. Problemii sun specific bakka ta'e qofatti bakka murtaa'e qofatti malee bakkee hundumaatti miti jechuudha. Faallaa kanaatiin scarcity garuu universal problemidha. Ameerikaatti illee ni argama jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko surree brandii tokko isiniin jira fakkeenyaan itti fudhaa. Surree sana bitachuu barbaade Ameerikaa ma jiraata. Amountiin surree sun ittiin oomishamuu fi amountiin baay'ina namoota barbaadanii gaafa wal darbu jechuudha. Akkasuma gosa nyaataa irratti illee ta'uu danda'a. Gosa kamiin irratti iyyuu scarcity'n iddoo kamitti iyyuu hin jiraata jechuudha. Biyya hin guddatin akka Itoophiyaa qofa keessatti miti. Inni taanee jiru choiceidha jechuudha. Choice'n if resources are scarce then output will be limited. Qabeenya tokko yookiin resourcein jiru tokko yoo scarce ta'e yookiin limited ta'e outputiin isaa yookiin immoo oomishni isaa limitedidha kan murtaa'edha jechuudha. If output is limited we cannot satisfy all our wants. Yoo outputiin keenya limited ta'e fedhii keenyaa fi satisfy ta'uu hin danda'u jechuudha. Wantiin keenya thus choice must be made. Kanaaf maaltu uumama? Choiceidha jechuudha. Filannootu uumama. Due to the problems of scarcity, individuals, firms and the government are forced to choose as to what output to produce, in what quantity and what output not to produce. Sababa scarcity kanaaf jechuudha namoonni dhuunfaas ta'e mootummaan akkasuma immoo firmiin jiru daldaltooti jiran maal godhu maaliif dirqamu filannoodhaaf dirqamu jechuudha. Gaafa filatan immoo what output to produce outputii akkamiin produce gochuu qaba. Inni biraan immoo what quantity hagam baay'ina hammamiitiin outputii sana oomishaa isa jedhudha jechuudha. And what output not produced akkasumas illee outputii kamiin oomishuun qabu kan jedhu yaadatti qabata jechuudha. In short gabaabumatti scarcity implies choice. Scarcity kun kan inni agarsiisu choiceidha jechuudha. Filannoo argisiisa. Choice in turn implies cost. Turning kun choicein kun immoo maalitti geessa maal argisiisa jechuudha.
koostii dha jechuudha. Koostii wanta nuyi baasnudha jechuudha. Gaafa fakkeenyaaf mi'a tokko filannu mi'a isa biraa dhiisneerra jechuudha. Koostiin isaas akkuma sana. Egaa sadarkaa hundumaatti kan jirudha jechuudha kuni. That means whatever choice is made an alternative opportunity is sacrifice. Filannoon jiru sun sacrifice ta'a jechuudha. Aarsaa gochuudha jechuudha. Cost is known as opportunity cost dha jechuudha. Isa tokko filannee gaafa isa biraa dhiifnu. Opportunity costiin isa tokkotti fayyadamuudhaaf fakkeenyaaf opportunity cost jechuun filannoo lama keessaa tokko gaafa filannu isa hafe sanarraa wanti nuyi argannu sun opportunity cost dha jechuudha. Kanadha jechuudha. Opportunity cost gaafa laallu opportunity cost is the amount of value of the next best alternative that must be sacrificed or forgone in order to obtain one more units of a product. Opportunity cost ni gaafa filannoo tokko filannudha jechuudha. Next best ni alternative keenya keessa sacrifice gaafa goonu. Fakkeenyaaf tokko gaafa filannu isa biraa aarsaa gooneerra jechuudha. Dhiisneerra jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo kana gaafa laaltan otoo TikTok ilaaluu qabdanii viidiyoo kana gaafa laaltanii opportunity cost keessanii asirraa argataniidha malee sanarraa viidiyoo TikTok ilaaluurraa yeroo qabdan sana sacrifice gootanii jechuudha. Aarsaa gootanii kan ilaalaa jirtu in order to obtain one more unit of products. Haaluma kanaan jechuudha. When opportunity cost of the activity increases, people substitute other activities in its place. Opportunity costiin kuni gaafa adeemu jechuudha. Maal dabala? Wantooti bakka akka bu'an substitute wantoota ta'an dabala jechuudha. Activity keessatti jechuudha. Keessumaa fakkeenyaaf scarcity maalitti nu geessa? Choice'itti nu geessa. Choice'iin immoo implies opportunity cost. Substitute amma irratti fakkeenyaaf namni tokko yeroo mirindaa dhuguu barbaade faantaa gaafa dhuguu maal ta'e jechuudha? Substitute ta'e jechuudha. Wanti sun bakka bu'uusaa argisiisa. Kana yaarraatiif kan jenne kana fakkaataa yeroo itti aanutti production possibility frontier curve kan jedhu bal'inaan tasgabboofnee waliin wajjin kan ilaallu ta'a jechuudha. Warreen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Hiriyoota keessan bira akka ga'uuf viidiyoon kun immoo like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hamma yeroo itti aanu viidiyoo keenyaan walitti deebinutti bakka nagaa tura.